الحمد لله رب العالمين، صلوات ربنا وتسليماته على نبينا وإمامنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun barnoota hiikaa Qur'aanaati. Suuratu Shuuraa. Suuratu Shuuraa aayaata 12. Rabbiin keenya akkana jedhe. Lahu maqaaliidu samaawaati wal ardi. Rabbiin uf baanee ufumarraa haasa'u jira. Lahu isaaf, isuma qofaaf, maqaaliidu bantuuwwan. Maqaaliidu furtuuwwan assamaawaati samiiwwaniiti fi wal ardi dachiidha. Kuusaa waan namni quba hin qabne, qabeenya samii keessaa, qabeenya dachii keessaa kan furaa isii harkaa qabu Rabbuma qofa, Rabbuma qofa jechu. Lahu isuma qofaafi maqaaliidu furtuuwwan, bantuuwwan, assamaawaati samiiwwaniiti fi wal ardi dachii. Yabsuxu ni baldhisa, yuwassi'u jechuu, ni baldhisa, arrizqa hiree, liman yashaa'u abbaa fedhuuf, wayaqdiru jechuun yudayyiqu hin dhiphisa, liman yashaa'u alaa man yashaa'u abbaa fedhe irratti jechu. Ka fedhe bal'isee kennaaf, ka fedhe ammoo dhiphisee kennaaf. Hikmaa yookaa ogummaa nun beeyneef sun. Innahu inni bikulli shay'in waa hundaayyuu aliimun beekaadha. Ebaluun kun barataadha maa waa hin qabne. Ebaluun kun nama caalimaati maa waa hin qabne. Ebaluun kun nama Rabbiin sodaatu maa waa hin qabne hin jedhamu. Rabbiin akka fedhee jechu, kanatti bal'isee, kana immoo dhiphisee akka fedhe kennaafi. Maraaticha wayii gaaf tokko waa qoodii nama hedduu ta'aniiti. Namni qooda walqixxummaa qoodu, ka waan kana addaan nuu qoodu eenyu jedhaniin waliin je'anii beeyta. Jennaan maraatichi waan je'e, awoo as kennaa na qooda Rabbii qoodaa jedhe. Qooda Rabbii na qooda as kennaa jedhe. Itti kennan. Kana xiqqoo kennaaf, kana guddoo kennaaf, san xiqqoo irraa kennaaf, san guddoo kennaaf, san xiqqoo wayyeessee walakkumatti kennaaf. Kaan bira kuta hin kennuufi, kaan hin dhiisa. Akkasi qoodee fixe. Si abboo walqixxummaa hin goone egaa, kaanii guddaa kennita, kaan jiddu galeessa, kaan xiqqaatti kennita, kaan irraan dabartaa ittuu hin kennitu. Maal jennaan, hay boo qoodi Rabbi akkana kaa'e beeyta. Inni amma qoonni fakkaateeti, Rabbiin garuu ka xiqqeessee kenneefillee, guddisee kenneefillee, ka dhooggateillee wahiif. Waan san maraatichi hin beeku ammoo. Allahu akbar. Lahu isaaf maqaaliidu furtuuwwan assamaawaati samiiletii fi wal ardi dachii. Yabsuxu ni bal'isa, arrizqa hiree, liman yashaa'u abbaa fedhuuf. Akkasumallee wayaqdiru hin dhiphisa, yudayyiqu jechuun hin dhiphisa. Innahu inni bikulli shay Rabbiin baana. Innahu inni bikulli shay waa hundaahu aliimun beekaadha. Kanatti aansuudhaan akkana jee: shara'a lakum min addiini, shara'a lakum, shara'a karaa godhe, lakum isiniif, min addiini amantii irraa, maa wassaa waan dhaame, bihi isa san, Nuuxan Nuuxitti. Rabbiin waan diinarraa Nuuxi dhaame karaa isinii godhe. Karaa godhe jechuun bar namni yoo xurree yookaan kallattii baasee irra deemaa namaan jee karaa baasee jechuu. Karaa ati irratti jiraattu, kan irratti murteeffattu, kallattii ati hin qabattee itti hojjattu jecha ka diinaa. Shara'a karaa godhe, lakum isiniif, min addiini amantii irraa, maa wassaa waan dhaame, bihi isa san, Nuuxan nabi Nuuxitti. Akkasumallee walladhii awhaynaa ilayk. Washaraca lakum jechuu karaa isin godhe. Washaraca lakum akkasumallee karaa isinii godhe. Alladhii isa awhaynaa beeysisa goone ilayka gama keetitti, yaa ergamaa kiyya Muhammad, waan gama keeti beeysisa goone karaa isinii goone itti hojjadha. Walladhii isa awhaynaa beeysisa goone ilayka gama keetitti. Wamaa wassaynaa bi akkasumallee washaraca lakum isinii karaa godhe maa wassaynaa waan dhaabne bihii isa san, waan dhaabne san karaa isinii godhe. Eenyutti waan dhaabne? Ibraahiima, Ibraahiimitti, Nabi Ibraahiimitti, wa Muusaa, Muusattillee, wa Ciisaa, Ciisattillee waan kanniin karaa isinii godhe. Waan Nabi Nuuhi dhaame, waan akkasumallee gama keetti beeksisa godhe, waan Nabi Ibraahimii fi Nabi Muusaa fi Nabi Ciisa dhaame waan san isinii godhe. Wanni sun maal? An aqiimuu, wanni sun waan kana, an aqiimuu gadi dhaabaa jechuu addiina amantaa. Walaa tatafarraquu gargar hin bahinaa fiihi isa keessatti, wal dhabdanii addaan hin bahinaa, tokkummaan qabadha. Kabura ulfaate cala almushrikiina mushrikoota irratti maa tadcuuhum ilayh maa wanni tadcuuhum atin isaan yaamtu ilayhi gama isaatitti. Diinaan ati gama isaa yaamtu kuni akuu warra kaafiraati irratti ulfaatee jechu. Allahu Rabbii yajtabii wayahdii ni qajeelcha ilayhi gama isaatitti man yuniibu nama deebi'u tawbaadhaan akkana. Sharaca karaa godhe lakum isiniif, yaa ummata Muhammad, min addiini amantii irraa maa wassaa waan dhaame bihii isa san Nuuxan Nabi Nuuxitti. والذي أوحينا إليك akkasumallee karaa isinii godhe والذي isa أوحينا beeysisa goone إليك gama keetitti, yaa ergamaa kiyya Muhammad, akkasumallee karaa goone wamaa wassaynaa waan dhaamnellee bihii isa san Ibraahiima Ibraahiimitti wa Muusaa Muusattillee wa Ciisaa Ciisattillee an aqiimuu gadi dhaabaa addiina amantii walaa tatafarraquu gargar hin bahina. Ee wanti Rabbiin dhaame Nabi Nuuhi dhaame kan gara nabii keennaa beeksisa godhe ka Ibraahiimii fi Muusaa fi Ciisa dhaame kami? An aqiimu ddiin amantaa gadi dhaaba. An aqiimuu gadi dhaabaa jechuu addiina amantii walaa tatafarraquu walin dhadhabinaa, gargar hin bahinaa. Walaa tatafarraquu gargar hin bahinaa fiihi isa keessatti. Kabura guddate ulfaate cala almushrikiina mushrikoota irratti. Cazuma jechuu kabura cazuma ulfaate cala almushrikiina mushriktoota irratti maa tadcuuhum wanni isaan yaamtu ilayhi gama isaatitti. Allahu Rabbii yajtabii ni fila ilayhi gama isaatitti, gama diina'aatitti man yashaa'u abbaa fedhu wayahdii ni qajeelcha ilayhi gama isaatitti man yuniibu nama deebi'u, nama gama Rabbii tawbaa deebi'u jecha. Yuniibu yarji'u nama gama isaa deebi'u. Yarji'u ilayhi bixaa'a kan ibaadaadhaan gama isaa deebi'u akkasiillee qajeelchaa jechuun. Wamaa tafarraquu kanatti aansuudhaan Rabbiin keenya akkana jee: wamaa tafarraquu gargar hin baane. Rabbiin maal nuun jee? Walaa tatafarraquu fi isa keessatti. Adda addan tahina, gargar hin bahinaa hin jenne. Asitti ammoo waa himaa jira. Wamaa tafarraquu, gargar hin baane. Ormi Yahudaaf Nasaaraa, Yahudaaf Kiristaanonni, Kiristaana afaan ammayyaati malee Nasaaraa jedhamuun beekaman. Warri Arabaa ammoo Almasiihiyyuuna jedhan, Masiihiyyoota jedhaniin. Wanni sun gaarii miti jedhan. Almasiihiyya yookaan Almasiihiyyuuna jechuun nisbatun ila Almasiih, gama Iisaatitti isaan waamuudha. Isaan dhugaa warra Iisaati miti, warra sheyxaanaa kufriiti malee. Osoo dhugumaan nama Iisaa hordofu tayanii, isaan ammoo duuka bu'oota Iyyasuusiif hin je'an. Osoo dhugaan duuka bu'oota Iyyasuus ta'anii, Iisaa ta'anii, silaa amantii Islaamummaa qabatan. Wanni inni itti yaamaa ture tawhiida, tokkummaa Rabbiiti. Eegasillee gaduu dhufee diinaa Nabi Muhammadii murteessuudhaaf taa'a. Kanaafuu isaanin duuka bu'oota Iisaa jechuun hin ta'u, Nasaaraa jechuu wayya. Wamaa tafarraquu, gargar hin baane ormi Yahuuda'aa fi Nasaaraa, illaa min ba'di maa jaa'ahum, illaa malee, min ba'di eega, maa jaa'ahum waan isaanitti dhufeetii malee, illaa min ba'di booda malee, yookaa illaa malee, min ba'di booda yookaa eega, maa jaa'ahum waan isaanitti dhufeetii, al'ilmu beekomsi. Eega beekomsi gama isaanitti dhufee malee wal hin dhabne. Eeguma haqa beekanii haqa argan wal dhabanii jechuu bar. Wamaa tafarraquu, gargar hin baane ormi Yahudaaf Nasaaraa, illaa min ba'di maa jaa'ahum eega waan isaanitti dhufeetii malee, illaa malee, min ba'di eega, maa jaa'ahum maa waan jaa'ahum isaanitti dhufeetii malee. Maleen illaa sani, al'ilmu beekumsi. Maaliif maa eega beekumsi itti dhufee wal dhabarree? Baghyan baynahum, baghyan miidhaf jecha, baynahum jedduu isaanitti wal miidhuudhaaf, wal jibbaadhaaf, wal waanyuudhaaf kana godhan. Maa Rabbiin ibaloo erguu baatee ibaloo ergaa akkanaaf tiyya haa taatu waan je'u irratti wal dhabarree? Baghyan diinumma'aaf jecha, baynahum yedduu isaanitti kanaaf wal dhaban. Baghyan cinaadan diddaaf moromteef jecha, wa zulman miidhaf jecha, baynahum jedduu isaanitti. Walawlaa kalimatun, walawlaa osoo dabru, walawlaa osoo tahuu baatte, kalimatun jechi, sabaqat dabarte, min rabbika Rabbii keetirraa, ilaa ajalin musammaa ilaa hanga ajalin beeylamaa, musamman beekamaatitti. Walawlaa kalimatun osoo jechi jiraachuu baatte, jechi sun, sabaqat kan dabarte, min rabbika Rabbii keetirra. Ee Rabbiini ammatti isaan hin tuquu, guyyaa qiyaama'aatii jee Rabbiin murteesse. Yookaan wayta hundaa miti, yeroon an isaan tuquu yeroo akkanaa jee Rabbiin yeroo itti godhe malee, akkanumaan jarjaraan akka isaan hin balleessine Rabbiin lafa kaa'e. Bali saa'atu maw'iduhum, guyyaan qiyaamaa beeylama isaaniiti ka Rabbiin jazaa isaanii kaffalu guyyaa qiyaamaati. Rabbiin akkas jedhee dabarse. Duuba osoo beeylamni akkasii jiraatuu dhabee jechuu. Walawlaa odoo jiraachuu dhabdee, kalimatun jechi, sabaqat dabarte, min rabbika Rabbii keetirra. Kalimaan sun Rabbi amma isaan hin tuqu booda aansaa tan jettu. Ilaa ajalin, hanga beeylama, musamman, beekamaatitti. Odoo jechi akkasii jiraachuu baate, laqudiya, silaa murteen godhame, beeynahum, jedduu isaanitti. Silaa ammuma murtee itti kennine, warra balleessinullee balleessinee adabnaa jechuu. Garuu jechi wahii na biraa dabre jechuu, ammatti isaan hin tuqu, booda aansaa kan jedhu akkana. ولولا كلمة سبقت من ربك، أي بتأخير العذاب القاضي إلى أجل مسمى. Kanaafuu laqudiya, silaa murteen godhame, beynahum, jedduu isaanitti. وإن الذين isaawwan warrooti uurithuu dhaalchifaman, الكتاب kitaaba, warri Tawraatiif Injiil dhaalchifaman, من بعدهم booda isaaniiti, eega warri Yahuda'aaf Nasaaraa ka duraa dabre dhumanii, warri Tawraatiif Injiil barate irraa dhaale, لفي شك, shakkii keessatti ta'an, منه isarraa, Qur'aanarraa. Ee, warri duraa silaa dabre, warri as dhaqqabanii yeroo Nabi Muhammad dhaqqabatan kuni haa لفي شك, shakkii keessatti ta'an, منه Qur'aanarraa yookaa Muhammadirraa صلى الله عليه وسلم, shakkii sanuu مريب wal falmisiisa. مريب jechuun birdhachiisa, موقع في الريبة, kan daa'ima yeroo hundaa shakkii keessa isaan galchu kana keessa jiraatan. يترددون, egalam shakkaa bada, wanni kun akkam jechaa, shakkaa itti kafaraa, wanni kun akkam ta'etti jechaa haala kanaan jiraatan jechu. وما تفرقوا, gargar hin baane. Eenyu baana? Warra Yahudaa fi Nasaaraa baana. إلا من بعد ما جاءهم, eega waan isaanitti dhuftee dhufeetii malee. إلا من بعد, إلا malee, من بعد booda, ما waan, جاءهم isaanitti dhufeeti, العلم beekumsi. Maaliif? بغيا, diinummaaf jecha, بغيا murumteef jecha, بينهم jedduu isaanitti. ولولا كلمة سبقت, ولولا odoo jiraachuu baatte, كلمة jechi, سبقت dabarte, من ربك rabbii keetirraa, jechi sun, إلى أجل ما إلى hanga sun, تأخيرهم isaan booda aansuudha, amma tuquu dhabee isaan booda aansuu, إلى hanga yookaan hamma, أجل beeylama, مسمى beekama'aatitti, لقضي silaa murteen godhame, بينهم yedduu isaaniititti. وإن الذين أورثوا الكتاب, وإن الذين isaawwan أورثوا dhaalchifaman, الكتاب kitaaba Tawraati fi Injiil akkana. وإن الذين isaawwan أورثوا dhaalchifaman, أعطوا jecha, kan dhaalchifaman, kan kennaman, الكتاب kitaaba Tawraatiif Injiil, من بعدهم booda isaaniiti, eega warri duraa dhumatee je'een booda, warri itti aananii kitaaba Tawraatiif Injiil baran, لفي شك, shakkii keessatti tayan. Eegumas dhaqqabanii, yeroo Nabi Muhammad kana as dhaqqabanii as gayanii, لفي شك, shakkii keessatti ta'an, منه من القرآن qur'aana irra, أو من محمد صلى الله عليه وسلم. Qur'aanarraa yookaa Muhammadirraa shakkii keessa ta'an, shakkiin sun muriibin, birdhaa keessa isaan galchaa kan ta'e, muuqicin, isaan argamsiisaa isaan galchaa kan ta'e, fi riibati, shakkii keessa, wal-ikhtilaafi al-madhmuumi, wal dhibdee fokkattuu jibbamaa keessa kan isaan galchaa ta'e san keessa jiraatan. Ormi kuni warra eega warra Yahuudaf Nasaaraa, eega warri duraa dabreetiin booda warri dhufan jechu, zamana Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yookaan warri akka biraatti hiikellee ni jira. وإن الذين إساوان أورثوا الكتاب، كتاب dhaalchifaman ka Rabbiin Qur'aana silaa keessa buuse, warri Qureesha, من بعدهم، booda isaaniiti, eega Yahudaaf Nasaaraati, kunoo isaanillee لفي شك، shakkii keessatti tayan, منه، isarra, Muhammadii fi Qur'aanarra, مريب، shakkii, مريب، birdhaa keessa isaan galchu, waa birdhatuu, gadi dhaabbannaa dhabuu, irratti wal dhabuu, shakkii akkanaa keessa jiranii jechuudha. فلذلك jechuun sanumaafuu, فلأجل ذلك، sababaa saniifuu, فادع، waami, eeyyaami jechuu. Waan nami gariin jallatee wal dhabanii shakkiin adda addaa argamteefoo, فادع، yaami, gama diinaa yaami jechuu. فلذلك، dhaamsa saniifuyyuu, Rabbirree waan Nabi Nuuhi dhaamne, waan gama kee beeksifne, waan Nabi Ibraahimii fi Nabi Muusaa fi Iisa dhaamne, waan san karaa isinii goone jedhe. فلذلك، sanumaafuu, فادع، yaami, yookaan فإلى ذلك، فلذلك فإلى ذلك، gama saniititti, فادع، yaami, gama waan keeti beeksifne, gama waan Nabi Nuuh faa dhaamne, garasitti waami. فلذلك فإلى ذلك، gama saniititti, فادع، waami, واستقم، gadi dhaabbadhu, qajeeli, كما أمرت، كما، akkuma, أمرت، ajajamte, ولا تتبع، in hordofin, أهواءهم، fedhiilee isaanii, fedhiilee warra mujrimtoota in hordofin, fedhii warra munaafiqaa, fedhii warra karaarraa maqee kaafirtoota in hordofin. ولا تتبع، duukan deemin, أهواءهم، fedhiiwwan isaanii, fedhiiwwan eenyu? المنحرفين، warra maqee, عن الدين، karaa amantiitirra, من الكفرة، kaafirtootarraa, والمنافقين، munaafiqootarraa, hawwii isaanii jala hin deemin. وقل، jedhi, آمنت، amane, بما أنزل الله، waan Rabbiin buusetti, من كتاب، kitaabarraa, Quraana baana, وأمرت، akka ammas akkana je'i, وأمرت، an ajajame, لأعدل، akka walqixxummaa godhuuf, بينكم، jedduu keessanitti, لأعدل، akka walqixxummaa murteessuuf, بينكم، jedduu keessanitti, الله ربنا، الله، Rabbiini, ربنا، gooytaa kennaa fi, وربكم، gooytaa keessan, لنا أعمالنا، لنا، nuuf, nu qofaaf, أعمالنا، hojiiwwan teenya, waan hojjenne numatu itti gaafatamaa jechu, ولكم، isinumaaf, أعمالكم، dalaggoowwan teessan, hojii keessanillee isinumatu itti gaafatamaa. لا حجة، falmiin hin taane, بيننا، jedduu keenna fi, وبينكم، jedduu keessan, الله يجمع بيننا، الله، Rabbii, يجمع، walitti qaba, guyyaa qiyaamaa, بيننا، jedduu keennatti, بيننا، jedduu keenna, وإليه، gamuma isaati, المصير، deebin. Isumatu guyyaa qiyaama'a walitti nu qabee haqa nuu laala. Ka dhugarra jirullee jannata kenneefi. Ka karaa dharaa kufrii gubbaa deemellee adabbii itti kennuudhaan wanni kun hunduu harka Rabbii jirtii jechuudha. Falidhaalika fa'ilaa dhaalika gama saniititti fad'u yaami yaa ergamaa kiyya Muhammad wastaqim gadi dhaabbadhu kamaa umirta akkuma ajajamte kamaa akkuma umirta ajajamtetti walaa tattabi' jala hin deemin ahwaa'ahum fedhiilee isaanii. Fedhiin jiraan ta'u gaa namu waan gara garaa waan hin taane yaada, wanni isaan yaadan waan diinaan wal faallessu. Fedhinnaa isaanii jala hin deemini, gadi dhaabbadhu jecha akkana. Waqul jedhi aamantu amane bimaa anzala Allahu waan Rabbiin buusetti, bimaa waan anzala Allahu Rabbiin buusetti min kitaabin kitaabarra akkana min kitaabin kitaaba Rabbiin buusetti amane jedhi. Akkana sun maali? Qur'aana. Akkasumallee kitaabotii achiin duraati, Tawraatiif Injiiliin faalle akkana. Wa umirtu ajajame. Akkasumallee jedhi wa umirtu ajajame li'acdila akka walqixxummaan murteessuuf beeynakum jidduu keessanitti. Allahu Allahin Rabbunaa Rabbii keenna wa Rabbukum Rabbii keessan lanaa a'maalunaa lanaa numaaf a'maalunaa hujiiwwan teenna walakum isinumaaf a'maalukum hujiiwwan teessan teessanillee isinumaatu itti gaafatama, teenyallee numatu itti gaafatamaa jechu. Laa hujjata falmiin hin taane, laa khusuumata wal falmiin hin taane, laa jidaala mormiin hin taane beeynanaa wa beeynakum yedduu keenyaf keessanitti. Dubbiin xumuramte, hayxillee ifa baate jechu. Allahu Rabbii yajma'u walitti qaba beeynanaa hedduu keenna. Wa ilayhi gamuma isaatti almasiiru deebiin, almarji'u jechuu, deebiin garuma isaa deeffamnaa jechuu bar. Bakki amma lanaa a'maalunaa walakum a'maalukum jettu kuni shaaramtuudha ya mansuukhatun bi aayati sayfi, ayaata guraadeetiin shaaramte. Rabbiin eegasii ittiin dhiisinii isaanin loli takkaa'uu haqa fudhatu amanu yookaan immoo gibira kennanii kabajaan naamusaan jiraatu yookaan dhawamuudha. Akkana jette ayaanni sayfii. Asitti yoo lanaa a'maaluna lanaa nuuf a'maaluna hojiiwwan teen walakum isinumaaf a'maalukum hojiiwwan teessan waan feetan godhaa maaltu nuun gahee jechuumi laa amma shaaramti. Haqa fudhatu islaamummaa seenanii hin didanii filannoon isaanii ka jiru maaliidha? Gibira kennanii islaama jala bulu. Hin didanii dhawamuudha jechu akkana. لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم hagaachi jechu hagaachi shaaramtuudha jechu. Asiin dura maqaa dhahee jira waa'ee maa nansakh min aayatin jechaa keessatti. Rabbiin aayata garii akkuma jiruun jecha lafzii isiitii fi murteellee walumaan dabarse. Hin qaraamtullee, ma'anaan sii hin jirullee wanni takka dabarte. Garii ammoo jechaan shaaramtee ma'anaan sii hafee jira. Hin qaraamtu, hin jirtu, hin qaraamtu. Isii murteen isii hafee itti hojjetama. Garii ammoo murteen isii badee ittiin dalagamtu, murteen hin shaarame, ta biraattu shaare, isiin ammoo hin qaraamti. Tun amma ta akkasiiti. Murteen shaaramtee hoo isiin hin qaraamti, ittiin salaatan, ittiin Rabbiin gabbaran. Subhaanallah. Allahu yajma'u baynanaa noo sun hin shaaramtu gaa. Allahu Rabbii yajma'u walitti qaba baynanaa hedduu keennatti, sun hin shaaramti. Rabbii hedduu keennaa walitti hin qabu guyyaa qiyaamaa, lakki jechi kanaa miti. Lanaa a'maalunaa walakum a'maalukum jechuu kana keessa wanni jiru isin hin tuqnuu, isinillee waan keessan oofadhaa waan jettuuf tanatu shaaramee jechuudha. Akkana. Dubbiin akkana jechuun. Allahu alladhii anzala alkitaaba. Allahu Rabbiin alladhii isa anzala buuse alkitaaba, kitaaba Qur'aana buuse, bilhaqqi dhugaan, walmiizaana madaallillee buuse, walqixxummaa jechuu. Wamaa yudriika maaltu si beeysisa yaa ergamaa kiyya Muhammad, la'alla saa'ata qiyaaman tahuu qariibun kaluu, qiyaaman kaluu ta'uufi tahuu dhabuu maaliif beeyta? Hin beeytuu jecha, waan Rabbiin kenna qofti beeku. Allahu Rabbiin alladhii isa anzala buuse alkitaaba, kitaaba isa Qur'aana buuse, bilhaqqi dhugaadhaan, walmiizaana madaallillee kan buuse jechuun, wal adla walqixxummaallee kan buuse murtee keessatti, akka namni haqa hojjetu, walqixxummaa hojjetu kan buuse jechuu. Akkana anzala ka buuse alkitaaba, kitaaba, bilhaqqi dhugaan, bisidqi jechuu, bilhaqqi bisidqi dhugaadhaan, walmiizaana walcadla walqixxummaallee kan buuse. Wamaa yudriika yaa ergamaa kiyya Muhammad, wamaa yudriika maaltu si beeysisa, la'alla saa'ata qiyaaman tahuu qariibun kaluu, la'alla saa'ata qiyaamanii qariibun kaluu tahuu. Yasta'jilu ni jarjarfata bihaa isi qiyaamaa san alladhiina isaawwan laa yu'minuuna hin amanne bihaa isitti addunyaa irratti. Qiyaaman tun uumeeti maan buune, maa kijibanii meetiree, yoomirraa addunyaan nagahumaan hin teettu, mee qiyaaman dubbii sobaatii akkana je'an. Yasta'jilu ni jarjarfata bihaa isiisan qiyaamaa alladhiina isaawwan laa yu'minuuna hin amanne bihaa isitti. Warri isiin jiraatuu hin amanne, qiyaaman dhufuu hin amanne itti jarjara. Meeti maan buune qiyaaman akkana je'anii. Ustaaza, yoo jiraattan aayaa takka bira tartanii yoo Warroonni amanan muslimtoonni mushfiquuna sodaatuu minhaa isirra ee qiyaaman dhugaadha je'anii irraa sodaatan addunyaa keessatti. Walladhiina isaawwan aamanuu amanan mushfiquuna khaa'ifuuna sodaatu minhaa isirra, min qiyaamihaa dhaabbachuu isiitirraa. Nami Rabbitti amane qiyaaman dhaabbaturraa sodaatan. Maal jennaan, guyyaan guyyaa jaba, guyyaa sodaachisa, guyyaa taphaatii miti. Kanaafuu hin sodaata warri amane. Wayaclamuuna ni beekan annahaa isiin alhaqqu dhugaa ta'uu. Alaa dhagaya, intabihuu dammaqa, inna alladhiina yumaaruuna, inna alladhiina isaawwan yumaaruuna moroman fi saa'ati qiyaamaa keessatti ee qiyaaman hin jirtuu, guyyaan qiyaamallee hin dhufuu jedhanii warri moroman lafii dalaalin jallinna keessa tayan. Jallinna akkam? Baciidin jallinna fagoo ta'e keessatti, anil haqqi dhugaarra, jallinna dhugaarraa fagaate keessatti ta'an akkana. Yastacjilu hin jarjarfata bihaa isiisan qiyaamaa san alladhiina isaawwan laa yu'minuuna hin amanne bihaa isitti walladhiina aamanuu warroonni amanan mushfiquuna sodaatoo Ustaaz bira jirtanii? Qiyaamaarra wayaclamuuna ni beekan annahaa isiin alhaqqu dhugaa tahuu akkana alaa intabihuu dammaqa inna alladhiina yumaaruuna inna alladhiina isaawwan yumaaruuna falaman moroman bisaa'ati والذين يساون يحاجون مرما في الله في دين الله كرا ربي كيستي من بعد ما استجيب من بعد إيغا ما استجيب وان أواتميتي له إساف warri eega Rabbiin diinaa kana buusee warri qalbii qabu itti amanee itti owwaate morome jechuu bar. والذين إساوان يحاجون مرما في الله ربي كيست في دين الله يجو دين ربي كيست من بعد ما استجيب إيغا أواتميتي من بعد إيغا ما استجيب وان أواتميتي له إساف لله يجو ربيف يوكان للرسول إرجما داف eega warri qalbii qabu itti amanee dhugo oomse min bacdi mastajaaba lillaahi ulul albaabi walcuquul eega warroota Rabbiin qalbii isaanii kenne sammuu qaban eega dubbii kana itti owwaatanii fudhatanii warri moroman xujjatuhum ragaan isaanii daaxidatun kuftuudha zaa'ila deemtu haqamtu bakka hin qabdu عند ربهم ربي إساني برت وعليهم إسان الرجرت إسان الرت هاجرات غضب دلنسون ولهم إسانف عذاب شديد ولهم إسانف في الآخرة بودتي يا ما كيستي عذاب شديد عذاب أدبي شديد جبات هجرافي والذين إساوا يحاجون مرما في الله في دين الله دين ربي كيست من بعد ما استجيب من بعد إيك ما استجيب وان أواتميتي له إساف حجتهم رقان ثاني داحضة كفتورة زائلة حكمت ديمت تنبكين قبل عند ربهم قفتا ثاني برت ربي ثاني برت وعليهم إسان الرت هاجرات وعليهم إسان الرتات غضب دلنسون ولهم إسانف وياك يا ملي عذاب أدبي شديد جبت جرف الله ربي الذي إسا أنزل بوسه الكتاب كتاب بالحق لغان والميزان مدال اللي كان بوسه المدال كمي العدل والكتمة وما يدريك ما تسبيس لعل الساعة قيامني قريب كلوته وما يدريك ما تسبيس لعل الساعة قيامنته قريب كلو يستعجل نجرجرفت بها إسيسا الذين إساوا لا يؤمنون إن أمن بها إستي والذين آمنوا والرئ أمنا مشفقون صداتو منها إسرا ويعلمون كسما اللين بيكا. Annaha alhaqqu, annahaa isiin alhaqqu dhugaa ta'u. Alaa, dhagaya. Alaa, intabihuu, dammaqa. Inna alladhiina, isaawwan yumaaruuna, morman fi saa'ati, qiyaamaa keessatti, lafii dalaalin, jallinna keessatti ta'u, jallinni sun baciidin, fagoo kan ta'e, jallinni haqarraa fagaate, baciidin anil haqqi, kan haqarraa fagaate jechuudha. Allahu latiifun bi'ibaadi. Allahu rabbiin latiifun, rahmata godha. Bi'ibaadihi, gabroowwan isaatiif. Yarzuqu, ni hira. Man yashaa'u, abbaa fedhuuf. وهو القوي، وهو إني القوي، jabaa. العزيز، injifataa. الله ربين لطيف، رحمة godha. بعباده، gabroowwan isaatiif. يرزق، ni hira. من يشاء، abbaa fedhuuf. وهو القوي، وهو إني القوي، jabaa. العزيز، injifataa. من كان يريد، من كان، من، namni، كان، tahe، يريد، kan fedhu، يقصد jechu، يريد، kan fedhu، حرث الآخرة، حرث، galata، الآخرة، aakhiraadha, qiyaamaa، نزد له، نزد، hin daballa، له، isaaf، في حرثه، mindaa isaa keessatti. Namni waan hojjetu aakhiraatti yaadee ibaadaa godhe, waan gaarii hojjete, mindaa san daballee isaa kenninaa jechuudha. Rabbiini yoonni waan khayrii takkatti hojjete 10n galchaaf jechuudha. 10n galchaaf. 10 sanuu dachaasee dacha dachaa godhee 700n gahaaf. Abbaa fedhe ammoo achii ol godhaafiyyuu, إلى أضعاف كثيرة، achii ol godhaaf. Kanaafuu akkana jedhu. من, namni، كان، tahe، يريد، kan fedhu, ka yaadu، حرث الآخرة، mindaa booda. Yaanni isaa, wanni ibaadaa godhuuf, wanni inni yaadu aakhiraa milkaahuudha. Nama waan akkasii yaade jechuudha. من, nama، كان، tahe، يريد، kan fedhu، حرث الآخرة، حرث، galata yookaan mindaa، الآخرة، booddeedha، نزد له، نزد، hin idaana، نزد، hin daballa، له، isaaf، في حرثه، mindaa isaa keessatti. Yoonni waan gaarii hojjete daballee kenninaaf, yoo takka hojjete 10n galchinaaf jechuu bar. ومن كان، ومن، namni، كان، tahe، يريد، kan fedhu، حرث الدنيا، galata addunyaadha, mindaa addunyaa qofa، نؤته، isaa kennina، منها، isirra. Isaa kenninaa. Nama addunyaa fedhiinsaa addunyaa qofa taate, mindaa addunyaa qofa taate isaa kenninaan kuni yoo feene jechuu jedhan. لمن نريد, sanuu abbaa feeneef, akka ayaanni biraa ibsitu. Akhiraa warra itti amanee hojjeteen kennina. Addunyaa abbaa feenee kenninaa jee Rabbi. Inni fedheefillee waan addunyaan kennuuf, kama yaanni isaa addunyaa qofatti waan haa kenn jee yaadu kanaayyuu Rabbiin maraan kennu, ka fedhee kenna malee. Dubbiin keessa akkana, ayata biraatu ibsaa bara. ومن كان، namni tahe، يريد، kan fedhu، حرث الدنيا، حرث، mindaa، الدنيا، duniyaa، نؤته، isaa kennina، منها، isiirra, yoo feene jechuu. Yoo feenettu as jira, akka yaanni biraa ibsitu. Yoo feene hoo, hagga fedhe yaanni isaa yoo addunyaa ta'ellee addunyuma sanuu hin kenninuuf. وما له، isaaf hin taane، في الآخرة، booddee keessatti، من نصيب، qoodarra, qooda waan takkallee hin qabu akhiratti jechuudha. Maal jennaan? Waan yaanni isaa addunyaa qofa ta'eef inni akkanaa khasaaraa guddoo beeki. Khasaaraa. Wallaahi khasaaraa guddoo, na'uuzu billah. Akkana. Wamaa lahu, haala isaaf hin tahiniin, isaaf hin taane, fil aakhirati, booddetti, min nasiibin, qonni waan takka qooda wahii hin qabu. Man, namni, kaana, ta'e, yuriidu, kan yaadu, harsa al-aakhira, mindaa booddee, harsa, mindaa, al-aakhirati, booddeedha, nazid, hin daballa, lahu, isaaf, fi harsihi, mindaa isaa keessatti. Waman kaana, namni tahe, yuriidu, kan fedhu, harsa addunyaa, qooda yookaa mindaa addunyaa, nu'tihi, isaa kennina, minhaa, isirra yoo feene. Wamaa lahu, isaaf hin taane, fil aakhirati, booddee keessatti, min nasiibin, qoodarra. Am lahum shurakaa'u, am lahum, moo isaaniif ta'e, warra kuffaara Qureeshi ka Makkaa kana faa, am lahum, moo isaaniif ta'e, shurakaa'u, waaheloonni, sharacuu, kan karaa godhan, lahum, isaaniif, min addiini, amantii irra, maa lam ya'zan, waan in hayyamin, bihi, isa, Allahu, Rabbi? Si warra Qureeshii kana warra wahii ka isaanii waahilaattu jira, waahilli isaanii warri isaan jala yaa'an wahii ka waan hin taane wahii karaa isaanii godhan, gara hin taane oofan, akka isaan waan argan gabbaran godhan. Waan akkana namoota akkanaattu isaaniif jira ee jechuu bar, warra akkanaattu jiraa jechuu. Ammoo lahum, isaaniif tahe, shurakaa'u, waahiloonni shayxaana fa'arraa tayan, min ashayaaxiin jechuu, shurakaa'u, waahiloonni namaa fi jinniilleen, namaaf shayxaana, sharacuu, kan karaa godhan, lahum, isaaniif, min addiini, amantii irraa, maa lam ya'zan, waan in hayyamin, bihi, isa, Allahu, Rabbiin, maa lam ya'zan bihi illah, maa, waan, lam ya'zan, in hayyamin, bihi, isa san, Allahu, Rabbiin. Walawlaa kalimatul fasl, walawlaa, odoo jiraachuu baatte, kalimatul fasli, kalimatu, dubbiin, alfasli, adda baasu'u, laqudiya, silaa murteen godhame, beeynahum, jidduu isaanitti. Ee Rabbiin guyyaan murtee itti kennu, waa hunda addaan baasu, ammaa miti, guyyaa qiyaama'aa jee dabarse. Osoo wanni sun jiraachuu baatte, silaa ardhuma tana ardhuma itti mul'ifnee addaan dharaaf dhugaallee addaan isaanii baafnaa jechuu bar. Akkana akkuma ayaata reefu waan jee reefuu dabarsine: walawlaa kalimatun sabaqat min rabbika ilaa ajalin musamman laqudiya baynahum. Tanuma tun, sanuma ayaanni kun tama reefii san jechuu. Walawlaa, osoo ta'uu baatte, kalimatul fasli, kalimatu, jechi, alfasli, addaan baasuu, laqudiya, silaa murteen kenname, baynahum, jidduu isaanitti. Jechi kalimatul fasli maal? Jechi adda baahuu, adda baasuu sun maal? Maa huwa, maal inni? الأجل المسمى الذي ضربه الله فاصلا بين الطوائف المختلفة. إيه ربيني كلمة الفصل كوني ربين guyyaa qiyaamaa waa hunda adda baasa jedhee yeroo itti godhe, osoo wanni sun isaan booda aansee boodatti waan isaanii addaan laalee murtee itti kenna wanni jiru osoo jiraachuu baatte, laqudiya, silaa murteen godhame, beynahum, jidduu isaanitti. Wa inna الظaalimiina, zaalimtoonni, warri miidhaa raawwatan. لهم عذاب أليم، لهم إسانف عذاب أدبي أليم لا لسات جراف. أم لهم مو إسانف تهي ور كفار قريشي كنفا، أم لهم مو إسانف تهي ور كفار قريشي كفام تيبر كافر هندبان ربين كين قروا سببا يرو سواني بوتي في إسانف. أم لهم مو إسانيف تهي شركاء واهلتوني واهلوني كيسا وجين شري هجة أكسما لي شرعوا كان كراغدا لهم إسانف من الدين أمنتيرا ما لم يأذن وان إن هيمن به إسا الله ربين. ولولا كلمة الفصل، ولولا ودو جراچو باتي دبرو باتي كلمة الفصل، كلمة جتي الفصل الدامباسو بينهم جدو إسانت لقضي سلامرتين قدامي أردمة يجو لقضي سلامرتين قدامي بينهم جدو إسانيتت. وإن الظالمين ميدارا وتوتا، وإن الظالمين ميدارا وتوتا ورشركي هجة كربت ودبلا لهم إسانف جرا عذاب أدبين أليم لا لساتئ. ترى الظالمين وياك يا ما يا إرقماك يا محمد يا والروا أرقيوكا ترى نقرت الظالمين ميدارا وتوتا والروت شركي هجة يوم القيامة قياك يا ماء مشفقين رفتوته مشفقين صداتوته مما كسبوا سببا وان جراقتنيتف مما كسبوا سببا وان هجتنيتف في الدنيا كيست وان الدنيا كيست يكا غرا شركي هجتنيف guyyaa san sodaatoo ta'utti argita. Warri amane ammoo ka isaan sodaatan guyyaa irraa addunyaa keessatti malee akhiraa miti. Addunyaa keessatti walladhiina aamanuu mushfiquuna minhaa, warroonni amanan isirraa sodaatani wayaclamuuna annaha alhaqqu isiin dhugaa ta'uu beekan akkuma reefuu dabarsine. Warri kaafira ammoo mushrikoonni waan takkan sehan hin sodaatan inumaayyuu maa qiyaaman hin buune qiyaaman sunuu meeti jedhanii fokkoraa ifdaadaa turan sodaatanii ibaadaa hin goone rabbitti hin amanne shirkii hin dhiifne. Ammoo guyyaa qiyaamaa hoo faallaadha. Taraa ni garta alzaalimiina miidhaa raawwattoota warra mushrikaa yawma alqiyaama guyyaa qiyaamaa mushfiqiina sodaatoo ta'uu مما كسبوا سببا وان جراقتنيتف هجتنيتف لأجل سببا ما كسبوا وان جراقتنيتف في الدنيا كيست من الشرك ربتي ودبلورة والمعاصي ربين يكورة والمعاصي يكوتر رايتو وان كان صداتا وان hojjetan beekaniimi ammoo sodaataniifillee irraa in hafuu wahuwa haala inni waaqicun argamaa ta'een bihim isaanitti. Azaabni sun isaan tuqaadha irraan hafuu jechuu wanni kun. Taraa ni agarta guyyaa qiyaamaa alzaalimiina miidhaa raawwattoota warra addunyaa keessatti miidhaa hojjetan shirkii hojjetan mushfiqiina sodaatoo tahuu mimmaa kasabuu sababaa waan carraaqatanii hojjetaniitiif dilii irraa jechuu wahuwa haala inni haala cadaabni jechuu yookaan wanni isaan sodaatan suni wahuwa haala inni waaqiicun argamaa ta'een bihim isaanitti. Wanni sun isaanumatti argamaa isaan tuqaa jechuudha. Akkana. والذين آمنوا ومور أمنا وعملوا كهجة الصالحات وانقاري في روضات الجنات تفيل جنة توتا كيستهوراجي كمان الدنيا كيست قياما دفو أمنني هجة أكنا والذين إساوان آمنوا أمنا وعملوا كهجة الصالحات الأعمال الصالحات وجيوان قاري في روضات الجنات في روضات تفيلي الجنات أشاكلتي ونيكي ستيورا روضات تفي هدو أكتي روضة جامتي هدون مو روضات تفيلي الجنات أشاكلتي ون تنلي هدورة تكتي الجنة هدونو الجنات إسان تهودة في روضات الجنات تفيلي الجنات أشاكلتي وني كيستي لهم إسان افتهي ما يشاءون والنئسان فدن عند ربهم ربي إساني برتي ذلك سن هو إستو الفضل الكبير الفضل الطلى الكبير قدار أكستي جنة سينني وان في الأوان يادن كيسار قتون شفيلي جنة هدوك يستهم سني الفضل الكبير طول قدارا أنني قداريتو أكنا والذين إساوان آمنوا أمنا وعملوا كهجة الصالحات وانقاري في روضات الجنات شفيلي أشاكلتي ونيكي ست تيودا لهم إسانف نجرة ما يشاءون والنئسان فدا عند ربهم ربي إساني برت ذلك سن هو الفضل هو إني الفضل أنني يوكاتله الكبير قداره ذلك سن أنني قدون سن الذي سيبشر قمتيس الله ربي ها به إسان تولي قدان سن كوان فدن أتشكيسا أرغتو كان شفيلي جنتا كيسته أوسني ذلك سن الذي إسا يبشر قمتيس الله ربين ها به إسان عباده قبروا ونساء الذين إساوان آمنوا أمنني وعملوا هجة الصالحات هجي وانقاري إيه ونكو ربين إسان قمتيسو وندبنكوني وربين إسان قمتيسو ذلك سن الذي إسا يبشر قمتيسو الله ربي ها به جتات أصدر به إسان عباده قبروان إسا الذين إساوان آمنوا أمنني وعملوا هجة الصالحات وانقاري قل ديني يا إرقمك يا محمد لا أسألكم إسنين قافدو إسنين كدو عليه إسرت دينا كان إسنين جيسرتي إسنين كدو جئين أجرا قالتا قل جري يا إرقمك يا محمد. Qul jedhi laa as'alukum isin hin kadhu alayhi isarratti ergaa isin geessu irratti ajran minda illa almawaddata jaalala malee fil qurbaa firummaa keessatti aanummaa keessatti yoo ta'ellee wanni ani isin kadhu waan takkattii qofa suni rahimummaaf na jabeessa san isin kadha rahimummaaf na jabeessa rahimummaaf aanummaaf nuti maatiidha nuti warra walitti aanu haa saniif na jabeessa san isin kadha rahimummaan kutina waan isin kadhu waan kana. Anillee ammoo waan rahima keessan ta'eef hamtuu isinii yaadu waan khayrii malee kanaafuu narraa fudhaa waan haqaa. Warra kiyyallee naa eega'aa jechuu wanni kun. Warroota Rasuulaa sallallahu alayhi wasallam aalu rasuuli jedhanii maatii Rasuulaa haga guyyaa qiyaamatti hin kabajan hin tuqan. Rabbiilleen jabeessaa jedhe. Nabiilleen sallallahu alayhi wasallam naa jabeessaa jedhee dhaamate. Ayaanni kunillee waan san kenniti. Wanni ani isin kadhu aanummaa warra aanaa kiyyaa naa jabeessaa haganuma isin kadhaa jechuu. Ammoo waan isin gorsu daawaa isinif godhu waan Rabbiin na beeksisee isinitti himee isiniin ga'u kana irratti waan isin hin gaafadhu waan takka. Qul jedhii laa as'alukum qul jedhi laa as'alukum isin hin gaafadhu alayhi isarratti ajran minda illa almawaddata jaalala malee fil qurbaa sababaa kaleenyaatiif jecha sababaa rahimummaatiif jecha waman yaqtarif namni hojjate waman namni yaqtarif carraaqate laffa'e hasanatan waan gaarii waman namni yaqtarif carraaqate yaktasib jechu ifaaje hasanatan waan gaarii nazid lahu nazid hin daballa lahu isaaf fiihaa isii keessatti husnan toltuu gaarii akkuma ayaata reefiiti nazid lahu fi harsihi sanii wal hiikti isaa daballee isaa kenninaa jechu. Inna Allaha Rabbiin ghafuurun araaramaa akkaan nama araarama shakuurun galateeffata shakuurun galateeffata wanni kun waan xiqqoo jedhee hin tuffatu shakuurun galateeffataadha jechu. Gara kaan ammallee shakuurun jechuun faarfama ka warri itti amane faarfatu akkana. Qul jedhi laa as'alukum isinin gaafadhu alayhi isarratti alaa tabliighi risaalati ilaykum ergama gama keessan geessutti isinin kadhu ajran galata illa almawaddata jaalala malee fil qurbaa sababaa aanummaatiif san qofa isin kadha jechuu. Waman yaqtarif namni hojjate hasanatan waan gaarii nazid hin daballa lahu isaaf fiihaa isii keessatti husnan tola akkana daballee isaa kenninaa jechuu bar nazid hin daballa lahu isaaf fiihaa isii keessatti husnan minda husnan sawaaban jechuu minda. Inna Allaha Rabbiin ghafuurun araaramaa shakuurun galateeffataa jechuu ka waan xiqqoollee hin tuffanne kan galateeffatu. Akkana barnoonni keenna kaarraa ka tafsiiraa kanumaan goolabama. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب صلواتك إن سلامك إن قيا جمعة كنا نبيك إن يا رب نوغي نبيك إن يا رب نوغي. Yaa Rabbi, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.